Mucaan gaddaa sun akka inni nu argee nutti dormitory itti himnee fi maal gochuu qabda beektaati. Dormii galtee qulfii kana fudhattee dormiitti na eeguu qabda immoo naman si irraa ilaala beekta. Baratteen seenuu jechuudha. Ee bantee seenta bakka ani dormittan si eega ishee. Dormitti na eegda dormitti na eegda. Tole. Ayyee. Inni mucaan kun bakka mugamee jiraatee jiraachuu baatee wanti nagarramu hin jiru bakka kanaa. Bakka mucaan sun hin jiru. Fakkaannaa wajjirraan nanaafatu yeroo keenya wajjirraan dabarsan. Maanni mucichi bakka naa mucaa sana jechuudha fuuluma isaa gaafa na argu durumayyuu na jibbisiisamu jechi. Ay dormitory miti mucaa isa hin gaddaas ture isa raataa mucaa sanas taa'ee bakka aazaan gochaa ture maanni hin dabbaruun jechuudha. Naafa xiqqoo yeroo ma wajjirraan hin dabarsine bakka har'a baay'ee si yaadeera waanta ta'eef mucaan hin jiru wajjirraan dabarsuu qabna har'a bakka. Barataa kaan baasii maaliiti kun abboo qotisa qotaa ture hin beeku walii masaa walii barnoota barnoota hin beeku walii barnoota. Yeroo keenya akka ajaa'ibaatti wajjirraan dabarsinaa naafati. Maanni gadi akkamii sitti toleeraa garuu? Maalatti tola dormitorichoo akka gudiina godheef. Maanni nama aarsaamu jechi isa immoo ani inni dubbatu naasoo hin argitu bakka dormitory waan baay'eetti dormitory waan baay'ee keessa nu galchee waliin dormitory sababa isaatti. Fayyoo isaayyuu barra fudhatee calee deemaa. Maanni dormitorichi gagamaa wayiidha. Calliqee dhee namatti seenaa maanni Anis waan kana fara guyyaa lammataa dhufee noo Bakka. nun adabne. Bakka amma Warra fakkaata. namaa miti ishii ati yoo hin qabaanne iyyuu hin fidaan. Ay rakkoo hin qabu birriitiin ani koo waa'ee birrii birrii an nyaatu dhibe qalladdaa birriin guute abboo. Dhugaattee Dhugaa rabbii birriin guute maanni Ee Ee maal laallaan nun dhabnu nuti isaan. Nama yaaddeessu. Ee birriin nama yaaddessu amma kan nu yaaddessu maal beektaa yeroo keenya wajjirraan dabarsu maalli kan kooti homaaf hin yaaddu maal qabi meedhaa kana maal rukkuti kan koo ani maal Takkaawani takkaawani. maal lama dhaara yaa tokko. Natti hin beeku. Eh? Natti hin beeku namni. Si tuqeen beeku namni? Maa inni reelumaaf uumamtee yoo silumayyuu. Maaliin beeksisaa? Beeksista maa inni. Sitti toleera ammoo har'a ammoo sadeen gaddaarra caalaa har'a baay'ee sitti tole bara. Oh my God! Akkana natti tole. Baay'ee sitti toleera. Garmalee garmalee sitti toleera dhugaa rabbii. Maal yaaddee tura? Maali yaada maa inni irra qophaa keenyadha waanta ta'eef waan barbaanneedha. Sireen guutuudha akka barbaannetti taphanna laanoo yaarra. Maaliifoo cheekii gochuu kee wayyuu namni haala faaya jiraate haala kana faaya jiraate jechuudha. Cheekiin goona meestii qooyin allaalee mucaa sanas haqeen deemeen intinaan jedha. Goona dormitory waanu lafa hin dhaqee ilaalee wayyuu Sirriitti ilaali. bakka ammas akkati immoo hin dabbarin ishee mana kana ilaalee nama tola. obsu. Si malee eenyu jira kan maqaan kaasu bareedu meeqa gama qabeessi obsu. Bareedu. Kalaasee. Hin jiru. An tokko hin jiru. Nam tokko hin jiru. Yaa rakkoon qabu yoo inni rakkoon qabu. Baricha bira ta'e jaalala baay'een sobee. Birrii beekaa mucichatti birrii laanna ba'a. Wanni intanaa ta'es birrii laannaa dhaqee dormii biraa bulu yookaan siree hafu. Isi bakkee waan taaffataa jennaan. Bakka bakka manuu bani. Maal hojjechaa jirtu? Maali argaa jirta kamaa inni bakka ati. Maali algaa algaa wanta seetu moo maal fidattee dhufteetta ammas deebitee? Dhiira Intalaa fakkaatti. hin dhufteeti hoo? Dhiira fakkaatti durbadha kamaa inni maal taate? Deem nageenyi kee sitti haa godhu. Maal maal si godhu? Maal jeeta? Dhiisi dhiisa dhiisa. Inni baana sammuun isaa sirrii miti. Sammuun Okkee. isaan hojjetu mucichi. Maal? Isin jira. Dormii kana waliin waan niin sa. Waliin yoo nuu kenname tokkotti lama taanee ciisna nuyi wal dandeenya. As ciistaa nuyi as lama taanee as ciisna. Asii robbashamnee as ciifna. Galgalas bultii waliin bulla nuti as ciistaati yookaan achi gama yookaan asirra ciista bakka. Dormii ta'eedha kaawwan kana dalagee miti. Deeggadda asii waa fudhatee gadeera. Dormitarii dhaqi dormitarii faana immoo haasa'i deemiitu ani waa'ee dormitarichu mana jibbisiiseeraane sin lamaaniif dormitariin tokko manaaf deemaa dhaqaa. Akkamitti ati sammuu gayyaatu moo maal Lamaan inni kana keessan kana tokko qabattee siin as bakka akka barbaade ta'uu nan danda'ani laayifii dabarsuun barbaade bakka ishee hojii. Laayifii laayifii hin dabarsite hin dabartaa fi hin dabarsitaa hin eegda. Deemee dhaqi dormitarichi akka kee wajjin dhaqi. Waggaa meeqa lafaatee waan ati ta'uuf deemtu hin eegda. Sin lamaan keessan dormitaricha Waliin wajjin- baatan. Lamaan keessan tokko sin lamaan keessan. Kanaaf deemeti bakka narraan yeroo ishee faana waliin nan dabarsa waanta ta'eefi bakka deemee ati deemi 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 bakka. Mucaan kun bakka nagame bakka maal mucaan kun maa akkam goona birichatti jennu dhaqee iddoo biraa iddoo biraa moo agaruu biricha. Poolisiin haala beeka kun poolisiin poolisiin hin dhuftu baa otoo inni itti laate iyyuu birrii poolisiin natti hin jiru. Maalarra fuulli kee immoo sirrii miti. Mucaa tokko nagaa nuuf tabbata nagaa nu dhiisa asii intala gaddaafamtu takka qabatee asii deddeebi'aa oola. Bakkeetti Bakkeetti maal doormii kana fidee asii doormii galchee doormii ta'a. Maal akka akkamiin ta'a? Naan wallaalee. Suma dhugaa hasaartaati. Dhugumaan hasaara. Walladaan jiru. Baay'ee nama falfisiisa kun. Dhugaa rabbii dheengadda asii doormitariin itti dhufee birrii fudhatee kuteesi. Birrii itti kannee kutees birriin itti kanne saniitu har'a tana isa fichisiisa. Naamayyuu doormii jiru. Doormii jiru amma waan an godhuun dhabe mee maal haa godhu robbashaa jiru. Baay'ee ulfaata dhugaa akkam maal yaaddaneeti? Nan ariisisaa asii ol deemee isaan lachuun Kibboo waggaa amma kana laffaanii Maatiis rakkisanii akkanatti waggaa amma kana laffaanii baratanii ari'amuun immoo waan hin taane beektaa? Maaliin godhatu maal haa godhu mee? Oo gorsine hoo lama ta'aniituma wayyu Jettee malee ari'amuu wayyaa akkas wayyaa. Har'aan darba gaarraas. Tasgabbaa'eeti amma Irraan darba har'aas gaa. tasgabbaa'eeti moo lama taanee gorsine bakka Haa hin ta'a. rakkoon qabu. Sadaffaa deebi'u. Ari'amuu wayyaarra ari'amuurra akkasuma wayya beektaa? Hin ta'a gaa eega jettee mee inni mokkorra hoo gorsuma sanuu dhagaan. Intalti ta'a gubbaan facaatee jirtu isa wallee ijaa gurra qabdu doonii malee. Dhaqi bakka caammaa uffatu uffatu buna dhugna. Maanni Mucaan amma asxii maali inni doormitariin itti waamaa laatamee barumsa kanarraas nu ariisisuu danda'a. Istii ala babba'een mee doormi mucaan kun maaluma akka inni hojjetaa jiruun ilaalame ala baheen. dhuguma keedha. Ee maal Mariisisuu danda'a. nu ariisisa maal taatee beektaa ala bahee maali maal akka inni hojjetaa jiru eessa fa'aa akka inni Dhaqi dhaqi. ilaala bakka. Maanni mucaan inni muraati moo immoo nama naafaayi. Hiriyaa seeraan nuti fakkaata waan isaa. Gagamaa wayii. Nama baramaa. Intala sitti sitti cimatee dhimma kana asitti si deddeebisaa jiru. Maalni mataa gubbaan si facamu? Naa galuu dide maaltu si si deddeebisaa ola deengatti asii doormitariin si qabee asii deemu. Ati immoo maal maal akka abbaddaa? Maal beekaa jirta? Amma bilbila kee naa kenni bilbila keetiin barbaada. Noo si jeeqoomni. Ati mootiin qabdu barataa kaampaasii dhabni hiriyaa kee dhabni. Barataan kaampaasii wanta fedhii qabu eenyu jedhe? Naa kan naa kenni bilbila kee yookiin asiin hanga rijistiraa deemee isin ariisisa. Oo bilbila. Hin qalladdaa Hin qalladha. lakkoofsa kee naa laadduun siin jechaa jira. Bilbila naa laadduun jennee. Qabadhush. Duwwaa 9 9 9 6 9 9 9. Ishi wala garra bakkeetti naa beete. Naa bilbila. Ishi rakkoon qabu waan si jabaate kana sirraan baasa. Tole. Sirraa herrega qajeellotti iyyaatu. Maaltu ta'e ammoo? Mucaan ammaa doormitariin itti waamamu baay'een sodaadhe wanta ta'eedhaa fi guyyaa biraa wal argina bakka alumatti wal argina kanaa booddee yookaan ala bakka biraa fa'aa deemna bashannanna malee doormiin kun iyyuu baay'ee namatti hin tolu beektaa ala deemna ishii bakka Tooya. bakka asiin bilbilaan kanaa booddee mucaa kana wajjin Maanni nama gagama faana ta'e ta'eeti. kan Mootiin qabu noo. qabu birriis hin qabu mudiis hin qabu kun Tan kaampaasii immoo kan ta'e hin qabu. ta'uu hin qabu.